Ergamichis akkasittiin jedhe, yaa Maariyaam, fuula Waaqayyoo duratti ayyaana argatteetta, hin sodaatin. Kunoo ni ulfoofta, mucaa ilmaas ni deessa, maqaa isaas Iyyesuus ni jette. Wangeela Lukaas boqonnaa 1:30. Siracho Gabriel tuna teme elde bi garbet sa wagane adame arajal kabena njado kolete jete farsite maryam kol kolete siracho Gabriel tuna teme elde bi garbet sa wagane adame arajal kabena njado kolete jete farsite maryam kol kolete lubbuun ko Waaqayyoon ni galateeffate ni gammadde ayyaanni ko fayyisaan kan kooti maqaan isaa baraan qulqulludha jette isaaf beekamtetti siracho Gabriel tuna teme gaddeebi garbeetti isaa waaqaan yaadame har'a jalqabeenan jedhu kolette jette faarsite maryam kolkolette fayyadanuudha jabaadha hir'isaan murteessaadha warra of tuulan irratti inni moo'aadha danda'aadha siracho Gabriel tuna teme gaddeebi garbeetti isaa waaqaan yaadame har'a jalqabeenan jedhu kolette jette faarsite maryam kolkolette warra abbaa hir'ite soorra buuse kan beelaani arjummaa isaan quubse sooressoota saarka kullatti hambise ni layyaasise siracho Gabriel tuna teme gaddeebi garbeetti isaa waaqaan yaadame har'a jalqabeenan jedhu kolette jette faarsite maryam kolkolette garboota Israa'eliif inni simate Abrahaamitti akkuma dubbate kunoo Abrahaam wajjin yeroo isaa eeggate na jaalate siracho Gabriel tuna teme gaddeebi garbeetti isaa waaqaan yaadame har'a jalqabeenan jedhu kolette jette faarsite maryam kolkolette siracho Gabriel tuna teme gaddeebi garbeetti isaa waaqaan yaadame har'a jalqabeenan jedhu kolette jette faarsite maryam kolkolette